Rabbiin waliin duuf malee jechuudha. Bakka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jiru Rabbi nun dhaabin jiru. فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد. Warra gartee waajiba irra jabaatu, waan gartee haraam irraa lakkisu kanaa jira jira. ومنهم سابق بالخيرات. Gabroota kiyyarraa warraan Quraana kana shallan, warraan Quraana kana badhaasa, warraan diin kana badhaasa, warraan an Islaama godhe kan isaanirraa barni jiraa jira. Eenyu jira? سابق بالخيرات, warra khayri irra wal dorgomuu jira jira. Anaa khayrii tana dalag, naan afaq warra jedhu jira jira Rabbi subhanahu wa ta'ala. اللهم اجعلنا منهم بإذن الله في ربيتين. ذلك هو الفضل الكبير. أما خير irratti kan wal dorgomuun kun caalmee guddaa ittinaaf dhiquu qabaadhaa jira. Akkana nu ifa baasa Rabbi subhanahu wa ta'ala. أن أمة محمد أهل القرآن. أمة محمد أمة قرآنات. أمة قرآن bakka sadiitti addaan baasa jechuu Rabbi subhanahu wa ta'ala. Bakka sadeen ummata tokko warra gartee daangaa Rabbii tarkaanfate, kayf wallaala, hawaan uumameef dhiise, waan Rabbiin subhanahu wa ta'ala itti hime dhiise, ajaja Rabbii fudhachuu dhiise, daangaa Rabbii tarkaanfate, namaan waana godha, Rabbiin waana godha kanuma hin qabne akkana jedhe, kan gartee dilii dalagu, kan waajiba lakkisu kanaa jedhuma. Isaanirraa immoo sinfiin lamadaa وهو المؤدي للواجبات التارك للمحرمات. Warra waajiba Rabbii subhanahu wa ta'ala, dirqama Rabbiin irra kaa gaggeeffatu, waan Rabbiin waajiba jee waajiba dalagu, waan Rabbiin subhanahu wa ta'ala irratti haraam godhe haraam beekee irraa fagaatu, halaal halaal beekee dalagu kana. ومنهم سابق بالخيرات. Warra khayritti wal dorgomu jennaan kan sinfii lamadaa binti lamadaatuun warra Rabbii sadarkaa isaanii akkaan guddisee yaada. وهو الفاعل للواجبات. Warra waajiba dalagu, salaata waajibaa salaata, zakaa waajibaa kan, soomana sunnaa, soomana waajibaa sooman, akkasumatti wal mustahabbaat, waan waajiba kana jala deemu warra dalagu. Ani gartee tana salaate jee kabiraan dhiibne jedhu. السابق في الخيرات, khayri keessa fuuldura deemu jedhu. Waajiba salaataan humaa akka dibaabnu saalabaa jedhu, yooni fi salaata gartee sana kiyya kana salaat, soomana sooman, hajjii godha, zakaa kanna, jannata rosee dheeni seentaa jedhu. Laalaa jee warra jannataa Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Saniifuu yooni fi gartee سابق في الخيرات, khayri keessa fuuldura deemuu barbaadde, khayri keessa fuuldura deemuu barbaadde, sunnaa tana jala buufatta jechuudha. Kana التارك للمحرمات والمكروهات. وربي جبه، وربي جبه، وربي حرام ورفع لك. ابن عباس رضي الله عنه واجب ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، آية كررها ويتفسروا، قال هم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. أمة نبي محمد، أمة نبي محمد. ويتعالى نفسر ورثهم الله الكتاب. ربي إنسان قال جزء إنسان براسي كتابه أنزله إن ربه سي كتابه خنا. فظالمهم قري ثاني خيمين ورا يمينس يغفر له بشفاعة الشافعين. ورا بدين الأرقم خشفاعة ربي شفعوا جرج. اللهم اجعلنا ورا ربي قرتي على رب رب ما قلت. ومقتصدهم يحاسب حسابا يسيرا. Warri gartee waajiba irra gabaabbatee, waajiba waan Rabbiin jee waajiba ofirraa dalag, yoo sunnallee dalaguu baate sun, يحاسب حسابا يسيرا. Warra gaafii laaftu Rabbiin gaafatu jedhu. Gaafii laaftu namni gaafii gaafannaan jannata seenee beeka. Si jala qoqqonnaan tana maaliif daleeyne, tana maaliif daleeyne jennaan azabutti. من نوقش. Alayhi salaatu wassalaam nama gaafiitti jajjabaatu qixaaxame. Ammoo sunnaa tana waan ni jabeeysaniif, sunnaa salaata jala deemu raatibaa kana waan ni jabeeysaniif, soommana kana waan ni jabeeysaniif, sadaqaa tana gartee sunnaa tanaas waan ni jabeeysaniif, li'annahu gartee bakka waajibaa yoo sirraa irratti gaafa qiyaamaa tanaaf bakka sii buusan barsa wanni silaa bakka bu'uudhaan mal tanaaf bakka sii buutanii beeku. Salaata kennaadha irru mee sunnaa gartee gaafatu ni qabaa barbaadaadhaaf jedha achi sii buutan la'a. Ani waajibummaan salaata jettee biraan lakkisin baallama qabdu galmee hanga irra sii bahee illee waan qabdu hangam takkaa sirraa qeebalamallee hin beektu. Namni mu'minaa bayna al-khawfi wal-rajaa'i jiraataa beeku. Kitaaba Rabbi ofirraa sodaataa, qajeelaa Rahmaan tana caalchifachaa huwa warra jannataati jechaatuma jira. Anumaa dhibbarraa dhibbattis warra jannataa isiniif hin jiru, ani warra ibiddaas isiniif hin jiru beeku. Bayna al-khawfi wal-rajaa'i jiraataa beeku. Akkana ta'uu qabna obboleeyyan keenya. Obboleeyyan kiyya, duba waan jedhu Abu Dardaa radiyallahu anhu ayata kanaan dhagee ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam isaa qabu. Waan ergaa Rabbi: فأما الذين سبقوا فأولئك الذين يدخلون الجنة بغير حساب. Warra khayrii irratti akkasitti daddafanii khayrii akkasitti hojjetan. Baaba khayrii kun irraa mul'atu. Baaba sharrii kun himan irraa fagaatu sun warra gartee gaafii malee akkana jannata seenan kan hin jedhu. اللهم اجعلنا منهم. وأما الذين اقتصدوا فأولئك يحاسبون حسابا يسيرا. وريمو واجب ورا gabaabatan warra gaafii gartee laaftu gaafatamuuf jiraatanii. وأما الذين ظلموا أنفسهم فأولئك الذين يحبسون warra gartee hidhamanii ta'anii yeroo fi gartee uummanni wal qabamanii ta'an dirree qiyaamaattis. ثم هم الذين eegasii gartee ummataa jiru, ummata gartee Araaf irratti hidhamee taa'u jiru. Eegasii ni qareen jira Rabbi gartee ergamaa Rabbi: الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. أنا قرين ummanni guyyaa eega gartee Araaf irra turanii hogguunii fi gartee walakkaa kana gartee tan hogguu hara jannata laalanii gartee gahamu, hogguu gabara laalan warra ibiddaa laalanii irraa maqanfatan. Eegasii Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Rabbiin irra dabree fi jannata naqatu ummata gartee lubbuu isaanii miidhe diinii dalaguudha hanga diinii isaanii waxalamanii jechuun dhaqan jechuudha. Eegasii ni jaan yaa afaanota Rabbiiti kan gartee yaadan irraa buuse, kan ibidda san hin darbin, kan ibidda san hin darbini, yaada jabaa tokko nurraa buuse. Aboo faanota Rabbiiti jedhamu, alhamdulillah jedhamu. Haykoo ibiddi kana walakkaa sinaanii ugu achi laal ahal jannabiyyiin kaa ugu as laal waqtaan ajaa'ibaati warri Aaraaf dubbii hamtuu muta deeme. Du'a goonis achi laala warra jannataa ugu as laalan warra ibiddaa arga. Aboo faanota Rabbii hagartee hamtuu tana jalaa yaada guddaa kana nurraa buus, yaadni haqamaan yaadni gaafa namarraa bu'u aboo gaafuma qiyaamaa sanii beeku. Rabbi yaada ibiddaa kana Rabbi nurraa haa buusu, duuba gartee warra jannataa Rabbi nu haa godhu. Akkana jedhe duba faaruutta Rabbiiti, Rabbiin akkaan nama araarama. Aboo Rabbiin faarfamaadhaa jedhuma. الذي أحلنا دار المقامة، الذي أحلنا دار المقامة، Rabbiin nu qubsiise ganda qubsuma sana Rabbi jedhama. لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. Aboo dadhabbiin hifatnuuniif hiraaniif waa dadhabbiin takka illee waan hunduu yakunu arasee jannata faarumta Rabbiiti jedhama. Kunis akkanuma jedhe gabroota Rahmaan irraa yoo ni dogongorillee sirraa argame sadeen irraa numa taataa jechuudha. Saniif du'a uummanni Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam Imaam Bukhaarii rahimahullah dubbatee: إنما بقاؤكم فيما سلف قبلكم من الأمم كما بين صلاة العصر إلى غروب الشمس. Fakkeenyi isinii warra ummata dabree aduun seennaadhaarraa ila hanga aduun dhiitutti jedhe. Salaata isinii kun ammoo. Ummata dabree wajji walitti isin laal, salaatuma asri irraa hanga maghribaatii guyyaan dhuma deema. Zawwaan kanaa jirtan jeema. Zaa keenya kanatti itti carraaqachuu qabnu, obboleeyyan keenya. Dagamuu hin qabu. Damagamuu hin qabu. Waan taaneen dagamuu hin qabu. Kheyrii hojjechuu qabu. Iimaana gartee carraaqachuu qabu. Waan jee warri gartee Tawraat kan namanii فعملوا حتى إذا انتصف النهار عجزوا. Rabbiin maal jee warra Tawraat kanatti kanneen ila hanga aduu seentutti dalagaadhaa jee. Fakkeenyi isii godhe. Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Tawraat kana fudhatanii hukuunii fi aduu walqixa walakkaa geesse. Ammoo dadhabneeti. Ammoo galanni keetis nurra haafu. Umaa gartee asuma dalagaa teenya dhaabnaa. Dadhabne jedhe. Warra Injiiliin dhufe duba gartee zuurii tanarraa wayitaa aduu walakkaa geessarraa ila hangasii dalagaadhaa jee. Ilaa gadiitu aboo kunis akkasuma dalagee dadhabne jee dhiwaa biraa irratti. Dhiwaa biraa irratti immoo tanamarraa hangana dalagaa jee. Hayya jaanii dalaganii ni dadhaban jedhu. Qiraata tokko tokko kanaaf jedhe. Ammoo warri isiniin dhufe warra Quraanaati, eegasii warra Quraanaa kanaaf ni kaninee jee duba aboo dalaga. Aduun gartee asrii tanarraa ila hanga aduu seentuu dalaga. Yeroo gabaabduu tana dalagaadha jennee ni dalagan jedhe. Akkasi qiraata lama fudhatanii jedhe. Qiraata lama fudhataa jedhe. Ergaa Rabbi عليه الصلاة والسلام نحن الآخرون السابقون. Nuti ummata argamiisaan boodaa haa taanu malee ummata gartee jannata seenuudhaanis duraati. Sawaaba argachuudhaanis ummata caalaa irra caalaa ummata Rabbi سبحانه وتعالى nu godhe ummata kanaa beektu bu'aa caalme keetitti firatti hin irraanfatin dhume. Duba ni jaanii warri gartee Injiil kennamee fi warri gartee Tawraa kennamee ni jaanii, yaa Rabbii kee, jara gartee kanaaf nuutu irra caalaa dalage, kunoo walqixa guyyaa nu dalagee qiraaruma tokko nu kennite. Haali sangaa gartee zuurii irraa hanga asii nu dalage irra caalaa nu dalage, qiraaruma tokko nu kennite. Ummata kana ammoo qiraata lama kennite, akkamii jaanii gaafatan turan. Waan jeen Rabbiin هل ظلمتكم من أجركم من شيء؟ قالوا لا. Aboo sawaaba keessanirra, miindaa keessanirra, waan dalagattan wayii isinirraa hir'isee jira. Hin hir'ifne jedhani. قال فهو فضلي أوتيه من أشاء. Kun tolu olina kiyya. Khalifa inni kiyya nama fadheef kennu. Ana ummata kanaan jaaladhe. Ummata kanaaf hin kennine Rabbi سبحانه وتعالى. الله أكبر. Akkana ummata Rabbi سبحانه وتعالى. Ee, ummata kanaati beeku. Duba obboleeyyan kiyya, nutii kun duba obboleeyyan keenya eega ja'a hangana keessa taane. Kheyrii keessatti wal dorgomuu qabnaa jechuudha. Kara jannataatti wal dorgomuu qabna. Quraana qarabuutti, waan kheyrii dalaguutti, xaa'aa Rabbii irratti, kana wal dorgomuu qabna. Hamtuurraa fagaachuu irratti, hamtuutu gartee Rabbi dhiyaataa wal dorgomuu qabnaa jechuudha. Imaam Bukhari رحمه الله حديث أبا هريرة حديث قيس ربي عليه الصلاة والسلام مرجع من أنفق زوجين في سبيل الله نودي من أبواب الجنة. Namni indii lama waan indii lama karaa Rabbii keessa kadhata. Ulaalee jannata irraa yaamamaa jedhe. يا عبد الله، yaa gabricha Rabbi, yaa gabricha Rabbi، هذا خير. Aboo kun waan ati kheyrii ati dalay. Aboo kan horna seeni si keessa yaame. فمن كان من أهل الصلاة دعي من باب الصلاة. ولي صلاة صلاة خزارة إيجا خصلاة سادة باهر تكن خصلاة کرتے مسجد كيف خنما کرتے دوبا کرتے صلاة ساخنا ولقد قد جرتي وقاريسي برولا صلاة ولا صلاة جري أتيجي تجنة خيسة بريسني يا بريدي دي تنا دعي من باب الصلاة ولا لي صلاة الراية يا عبد الله، يا قبل ربي، هذا خير. أبوه خير ديتي بيقول والله سيدي جاني. ومن كان من أهل الجهاد دعي من باب الجهاد. ولي خراك بصورة تيس وليقم ولا لي قرتك بصوت الرا ويا ممني يا قبل ربي قوت جاني. Warri soomanaatis, warri soomana sunnaa heddummeessu, baabu Rayyaan tajamurraa yaamamaa jiru. Warri sadaqaatis ulaalee sadaqaatirraa yaamamaa jedhuma. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. وبليك يا خيري ليس انتهى لكم أم ترها فقال yeroo carraa qabnu kanattis haa fayyadamu. Carraan kun lama dandeemu, Shacbaanni irra kutee lama dandeemu, Ramadaanni kun dhufu jiru kun Rabbi ittiin nu haa ga'u lama dandeemu jechuudha. ألا صلوا وسلموا على المبعوث رحمة للعالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سلمنا مع السالمين ونجنا مع الناجين، ولا تخرجنا مع القوم الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين المهديين غير الضالين يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في شعبان، اللهم بارك لنا في شعبان، وبلغنا رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والكفرة والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أعلى وأجل، والله.